Beektaa? Afachu siin galle amma. Dargaggoo littee dargaggoo firtee kooraa irra teessee shankuba keessee jimbilaalaa ree siif biqilaa ree damee qabaaree cabeela taaree siin jedhu. Yoo dhugaa durbaa sooree siin jenna sooree afaan dammaa. Yoo dhuyiftee dhufte foollee siin jenna foollee gaaguraa. Ante waatin bisnere subhanallah. Manni maajige utubaa dhibee armi maajige durbummaa dhibee siin jedhu. Kun hundi yoo isiin waan kan qabaanne miti kana jaamu. Waan feete qabaadhu oggumatti dhuftu ulaa irratti kanaan sisimatan abaaboodha kun. Jechuun arrabsamee siin amana. Durummallee qabaattu arrabsamtee seentee jechuudha. Mukarbaa gaaddisa leensee durbummaa gaaddisa keessee isa faa gaabbita teessee si ofonfolee si farda golee hammi gandaa si obobsaa meeqee dhiiga coccobsaa siin jedhu. Ante garuu dhaggeeffadhu amma fakkeenyaaf kun aadaadha miti. Durba biyya fakkeenyaaf durba kutaa biraa gizee footoo dirqama osoo seenin dura aadaa kanatti so hin beektu arrabsame akka seentee arrabsamtee aannan gagni gaggabaa amma aadaa kana yoon beekne akka xuluqna godhanii warri kee gaggaba kiluu hunjaa hayita kanaan bisnee bara. Gidaamiin talbaa facaasaan shilaala naannesseetoo injiraan sittaan dhaqumee qinxiraama naannesseetoo faa jedhanii si arrabsan. Rasulullah. Kanaafi ani ganda kee gaafan dhufu aadaa ganda keetii fakkaadhee waan ulaagaa gandi kee naaf kaa'e guuttadhee gabbara yoo ta'e gabbara uwwisaa yoo ta'e uwwisaa wanta godhamu kamiyyuu godheensi fudhadhee deema. Gaafan ganda koo dhufu ati aadaaf duudhaa naannoo kootiitti bulta arrabsamtee ol seentaa yoo wanni fidde. Badaam kabbaar na warra balkaa nu biratti amma aadaa keenyatti arrabsamuu Arrabsoon tuqnee baran arrabsoo hin tuqne kan dhiiga si dhaabu jira barra ani hin tuqne amma naamni jenne dubbachuudhaaf. Nuuban ani kanin jo Alex fakkeenyaaf dubartiin tuni kabajaa qabdii hin qabdu osoo hin beekini arrabdi lukkuu. Osoo qabaattayyuu hin qabdu jedhanii dhukkee sirraa kaasan. Amma gaa kabajaa ati maaltu jira seete aadaan Oromoo durii waan irra dhaabbate qaba. Maal qaba? Si qofa miti bar amma akka ganda keenyaatti dhiirri gaafa si fuuchuu ganda kee dhufu dhiira kanas dhukkee turraa ka'a. Arrabsoo dhiirri ittiin arrabsamu immoo siimu. Isin bira gatii hin jirreef. Kan dubartiin qofa immoo kan dhiiraa itti oofime hoo aadaadha gaayis dhaggeeffadha aadaadha dhugaa. Aadaadha dhaggeeffadha. Wanti dhiirri kun arrabsamuuf gaa kaayyoon arrabsoo kanaa barbaada gummaa miti. Oromoon gaafa aadaa tokko bocu dhimma achi kaa'eef qaba. Maali? Gurbaan kun boru intalli keenya isa bira deemtee yoo kan jarjartu ta'e yoo kan arrabsitu ta'e ni obsamu. Aadaa eessaattis hin jechaa jiran warri komantii. Eeloo abbaa boraati. Oromoo machaateeri. Yaa soddaa obboo sooressaa soddaan argaana dabarsaa diinqan darbaana dabarsaa gaafa inni fuuchuudhaaf dhaqee farda irra taa'e gadi hin buune gaammaaf. Ol seenuudhaaf gaafa jedhu jechuudha. Mana bayyoo koo mana abbaan talaa. Mana bayyoo koo mana abbaan talaa olaana seentee gingilii fixxe mana bayyoo koo mana abbaa gurbaa golfaan ol seentee singirii dhiqxee jedhu. Yoo sareen gamanaa dutte yoo sareen gamasii dutte soddichoo silaa dabeessaa gadi kaatee cufaa jabeessaa ol kaatee haadhatto deessaa fincaaniin daaraa basseessaa haacabu dhiira shan keessaa ariyaa asii balleessaa. Maaf lafa laalaa silaa dhalaa dhaamee jala laalaa. Maaf lafa laalta sodaachuu feete. Maaf karaa laalta baqachuu feete. Asiinoo ana achiinoo mana karaa kan baata har'uma albaatuun hartaa hartuun salphattaa jiru. Garaa bal'attaa dinnichaaf toltaa sitti affeellinnaa. Hojjaa dheeratta riqichaaf toltaa sirra deeminnaa. Siin aduu qaba inni fuuf malee anu aduu qaba inni muuf malee.
Soddaan ulfaa'ee da'a wallaalee yaa maaramii ki mucaar kamiidhii mucaar kaajjiise jechuudha harkaamii jechuun maaramiin immoo Oromoo biratti maaramiitu hiikee jedhu. Okay, kan wallaggaa isa akkasuma jechuun jiran akkasiin. Waluma fakkaata kaa naannoo Oromoo Walitti tokko dhiyaate. walitti dhiyaata. Amma Waddeessa gaara. qaboo namni Waddeessa. aara qabu. Fakkeenyaaf amma yoo aara qabaatee namni sun achumaan kiliu jee kufee aara baddila kanaan. Hin kufu jechuun waan beekamaadha kun. Ani amma ilaa ijoolleen abbeeranii jiran ijoolleen adeeraa jiran lammoota kan jennu nu biratti. Wanti as keessa kaayyatta baala urgeessaa jedhamu jira namoonni firoonni isaa addatti ni arrabsamu hundiyyuu. Ani amma guyyaa tokko urgeessaa fudhadheen deeme. Mucaa wasiila kootiitu fuudha fudhadhee deemnaan ana na arguu didde xiqqaan ture. Na arrabsuu dinnaan hin aare beektaa maal haadha siitiif nan arrabsine. Dirqama si arrabsu qabdu. Qooda akka keessaa qabdu qabaa baruu qabdaa. Haara wayyoo. Dhugaa aadaa ajaa'ibaati. So aadaa Oromoo keessatti aadaan akkanaatillee ni jira. Ani kan hin jiru okay gaafis gaafadha. Arrabni dilloo kuni maaliif barbaachisee sababa maaliifi jechuun maaliif fayyada arrabni maaliif arrabsamamee natti himi jechuun sababa isaa barachuu barbaanne. Tokko wanti barbaachisee fi tokko obsa jiru ilaaluuf. Aadaa fuudhaaf heeruma keessa gaa'ila keessa walitti bu'uun ni jira. Wal arrabsuun ni jira. Arraba walitti dheerachuun ni jira. Hangamta akka namni obsee irra waliif dabraan. Inni lammataan inni guddaan saramooniidha kun. Wantoota cidha bareechan keessaa tokko arrabsoodha. Wanti gaafa sana hawwiidhaan eegamu nu biratti eenyu fayyita arrabsama? Eenyutu arrabsuu danda'a? Eenyutu jecha hin taaneen arrabsame kan jedhu bare gurbaa ani gaafan intala tokko fuuchuu dhaqu abbaa koo hiriyoota abbaa kootii jaarsolii akaakayyuu kootii fudhadhee tan deema gaafas jarri illee nu bira dhaabbatanii guggutiidhaan kan jarri eegan hawwii guddaadhaan kan jarri eegan kana. Shamarree achirratti arrabsoodhaanis kan dandeettii si agarsiistu as ba'uu qabdi filatamtee as baati si galee saramooniin cidha sana bareechuun ni guddaan arrabsoodha. Inni kan biraan gurbaan gaafa arrabsamu yookaan intalli gaafa arrabsamtu aktii akkamii agarsiiste amala akkamii agarsiiste kan jedhamee madaalamus achirratti. Mataa gadi cabsatte moo in obsite moo naqabaa nagadhiisaa jette moo amaatiin jechuun haati kiyya ati gaafa na bira dhuftu gaafa arrabsamtu fardarraa olii gadi wixxi jetta taanaan madaalamtee itti beeki. Akka waan meeshaarra utaalteeti akka waan maaddiirra utaalteeti akka waan jabanaarra utaalteeti kabajan beektu jechuudha. Harargee keessatti jiraame garuu haati kaatu malee harargee sun jira wanti kun. Wanni ati jette anta hedduu bareedaadha jechuun explain ati goote bareedaadha. Maaliif nam tokko obsaa akkamii akka qabaatu ilaaluudhaaf arrabni yaa yoo wix jee lolee maal jeeku yoo mana seenes Qilqilleedha namta. Yoo rifatee illee Oromiyaa lixaa Wallaggaa fi Iluu Abbaa Booraa dabalatee naannoo Bunnoo Baddallee maal kana wanti adda godhu aadaa fuudhaaf heerumaa jaraa keessaa wanti adda godhu intala tokko fakkeenyaaf ansi ilaalladhe taanaan waraqaa sitti argadhe jaarsa sitti argadhe haasaan jaarsaa taa'ee sinaaf dubbate taanaan hanga gaafan si fuudhuutti ati ijaadhaaf abbaa kootiin argitu yoo karaatti itti dhufte irraa gorta hin dhokatta hanga gaafa heerumtuutti. Ani haadhaaf abbaa kee duratti hin nyaadhu duran darbu kabaja addaan kennaaf. Haatiif abbaan kiyya karaa gabaa irratti si arganii si olii gadi darbu gocha hin taane hojjetu aktii hin taane agarsiisu wanti jennaan galanii ana dorku hin fuudhin intala sana siin taatu kabaja namaan beektuudha. Jalqabuma gaafa siinaaf ilaalan iyyuu baala cabsanii karaa buusanii beeki. Yoo ati irratti harkaanfattee dabarte hin taatu siin jiran. Gadi jettee fuuchuu qabda. Nama safuu beektuu taate. Kanaatu adda nu godha. Hin dubbatamne malee aadaan. No aadaa bareedaadha. Namni tokko obsa qabaachuu isaa ilaaluudhaaf arrabsamee galuu qabaata taanaan aadaa bareedaadha. Harargees akkasuma I don't know. Harargee illee numa jira bara. Natti nu ta'a. I don't know beeku jiraachuu danda'a. Itti tolee. Ani beeku Harargee Natti eegi obse.
heddummaata garuu Wanti amma ijoolleen shamarran iluu wanti ati asirratti yeroo baay'ee yeroo jarra daba dheeratan yeroo jarra nama arrabsan nyi jedhan wanta ati hin argineef safuu akkanaa keessatti guddatan. Hawaasa akkasii keessatti guddatan. Amma miilla jaraa jala yoo laalte luqqaadha baay'ee jira. Garafamanii Yoo akkas jettu maal jechuu barbaadetti mee baay'ee waan tokko irra si deebi'a. Shamarran reefu immoo aadaan kun gara lixaatti jettee turte. Dhiifamallee naa godhiiti. Lixa jechuun bara iluu abbaa booraas bunnoo baddallee. Naa gala bara. Safuu akkasii keessatti eega guddatanii gara lixatti immoo addattiin iluun baastee shamarran iluu nama arrabsan hin argitu jette. Kana gaafa ijoollee naannoo keetiin beekaa. Ijoollee naannoo kootiin beekaan. Warri kaanis akkasuma ta'uu danda'u. I don't know. Ish. Amma baay'ee jaraa miilli jaraa luduqqaadha. Haatiif abbaan kuntuutanii guddisan. Gurdii gabaabaa afaan uffatanii nagarree. Godaannis ni jira akka mul'atu. Baay'ee baasaa gurbaan kun amma deemee eegi natti heerumta miti jechuun isaatti soorra qabudha. Wada gandummaa. Innaa akkasii bakki maal jettanii amma ganduma kootti deebii moo kam? Jimmas Wallaggas ni jira. I don't know. Aadaa Oromooti malee bara kan kutaa miti wanni. An dubbannaan dhufanii yaadatanii dubbatanii amma kanaan dura yoo jiraate. Aadaa Oromooti. Aadaa Oromooti. Garuu aadaa Oromoon hundi itti fuutee heerumtu miti. Aadaa kutaa Oromoon kutaa qabdi. Kutaalee 11 qabdi. Nyaata kutaalee 11 qabdi. Uffata aadaa 11 qabdi. So fuudhaa heerumallee aadaa 11 jira. Garuu kan wal fakkaatu xiqqoo kan wal fakkaatu illee ni jira. Akkasuma akkasii miti. Baay'ee la Jimma Wallagga Iluu Bunnoo kana qabatee maccaadha. Oromoo maccaate. Aadaan jaraa baay'ee wal fakkaata. Aadaan nyaataa, meeshaan aadaa, aadaan uffannaa, loqonni isaanii illee walitti dhiyaate. Si galee? Akkuma keenya gara Somaaliitti dhiyaatu jechuu keeti. Isin dhiisi. Ati ati ta'u. Makki amma akkam wayya qoy ganduma kootti deebi'u moo? Waayyaa deebi'u. Akkam. Silaagaa akka aadaa keenyaatti ijaarsa ergatu miidiyaan hawaasaa kunis waa hunda balleessite asuma irratti dubbachuunis silaa safuu keenya miti. Faaziriin iyyuu tole naan jedhu garuu akkam goona? Amma reyaate makiinta Oromooti. Oromoo tana hundarraa fuutee dandeessaa ishii. Gabbara ishiitiif waan hunda ishii. Mee jedhuma ishii yaadime akkamitti ta'a isa jedhu. Ana iluudhuma koonaa fayyaba. Kan maaquut malaayikti yemmaaquut seexan ishaalal jedhanii warri sodaa. Kaanni kan tabse ullee qoloo ishaalee nyaalillee jedhu yeroo tokko. Makki garuu ati waan an dhiira faanatti fakkaattaa bargaamu. Yoomsoo qolii nu agarsiisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أنت من أسبنا دزيال كي من أين تنوغي غراغر ما أعرف أكن أنجتي. Yeroo tokko guruun daa'imman. Oh my goodness. Onnee silaa jette. Amma maalirra jirtan isin bakka haasaa koo fixannaan bu'ii na gooti waan ariifachiifti moo